بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الحمد لله ربي كان رقما قارين كن إسان الراجرات ورحمني جتن قمن. الحمد لله ربي يا كان رقما قارين كن. Assalamualaikum. Akkam bultee? Nagaa bultee? Masha Allah. الرحمن الرحيم تلقى رماسة ثم الحمد لله قالتني تنسى قفتا كوني قلت خلق قباسة إني دندها. Babaay, Babiye, Baba, Baba. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Akkam bulte? Fayyaadha. Hirribni akkam ture? Nagaa ture? Masha Allah. Ka'ammoo ishii Nabiilaan si dura kaasee gartee? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kiyyaa, akkam naga jirtanii? Fayyaa keessanii? Nuti naga jirra, alhamdulillah rabbil alamin. Akkuma agartan hirribaa ka'ee jira, fuula hirribaa ni beeksisa. Nu akkuma agartan siree afee jira amma ijoollee amma hirribaa kaasee. Kanaaf maaliif dhufee hadhaa oolmaa kiyyaa akkamiin akka dabarsu, yoo abbaan isaanii hojii deemu ijoollee koo waliin yeroo akkamii akka dabarsu isinii qooduuf dhufe, isin bashannansiisa jedheen abdii qaba. Oolmaa keenya daawwadhaa, akkamitti akka nu oollu immoo daawwadhaa, nu faana tura. Kun oolmaa siree hafee jira. Karatti aanutti ceenaa, hangasiifuu na faana turaan affeerraa kiyya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shaaworii seentee? Shaaworii dhiqattee? Masha Allah, amma shaaworii seentee, isiinillee obboleessillee ganaa seenaa kanneen hunda ganaa tolchana. Masha Allah. Haay. Tole. Shaaworii seentee? Dhiqattee baate? Masha Allah, sileelleen kun shaaworii seenee jira. Amma kaa isiin ganaa rifeensa waan tolfatti. Yaa inni uffatuma godhatee maal jechuun xaaxaa baay'een qabu akka shamarranii. Baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya yaa kan biyyaa sin baase sadhibeen jireenya rakkoon biyya lafaa baansaa jabeenya dhuunfaa keenya taanaan rakkinne jireenya dhiifnerraa godaannee biyya biyyee keenya alama keessa tamsa'e uummanni keenya yaa rabbi yoomumaa buunee lafa keenya. Furmaata rakkaa keenya si beekaa waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu. Nabila, Nabila. Wayzarit. Nabila. Kun akkana tolchee jira, yoo dirqamumaan qabee baay'eellee naan sarmine, yoo tolchuuf malee natti hin tolu. Mashallah, bareechisee jira. Babiyyilleen kun amma fikkitti jedhee jira. Waan inni ilaalu argitanii attention ijoollee bilbila itti kennan kanaaf dhorgaa, maaliif yeroo rifeensa tolchuuf qofa itti kenna malee, kana bishaan akkanaa rifeensi dhiidha xiqqoo ta'e irra jijjigee jira. Yeroo rifeensa tolchu malee ittiin kennu jechuun maaliif barachuun qabanii tun amma dhaabattee achii gallaalaa jirti. Inni immoo taa'ee hagaan waan dhageenye jechuudha waan argitanii. Kanaaf bilbilli gaarii miti jechuudha. Assalamualaikum. Akkam naga jirtanii? Fayyaa keessanii? Haay, hundumti keessanuu nagaa jirtu isiniin jedhaa jirti Nabiilaan. Kun akkanatti rifeensa tolfadhee maamaa waliin akkana manatti fintish jennee oollaa isiniin jedhaa jirti. Yaa walitti deebi. Okay, mokoroonii si nyaattaa, mokoroonii si qopheessaa ishee baabaa. Mokoroonii nyaattaa, sana booda salaanni ga'ee jira, salaata kee salaata. Akkasiin walii gallee ifaaris turuu miidhaamsi. Thank you. Of malee dhaloota yaanne. Isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin godaansa waan qalbii nama gubu. Baqataan eessattuu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya sila san qabu. Kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Garii dirqama baase kaan sababan qabu. Humni dargaggeessaa qotee waa gaddaabu. Wallaalus miilli lafan qabu. Baarii seenee naachaa qurxummii kallabu. Gariin Akka ati jettu nyaata. Jiraate isaan beekamne isaanirraa Qabdi innillee nyaatee geessee makiinaa tiyya fidii irra wal lolanii maal godhanii kun as bira akka agartan makiinaa waan akka makiinaa xiqqoo wayiiti too'isii jaraati. San achi darbitee aanan isaa achi dhaabatu jessitee jechuudha. So ijoolleen challenge baay'ee nama gaafatti, waa baay'ee nama gooti. Aanan maa jessite, Nabila? Hee? Maa jessite? Daf sorry jedhamu. Lammas nyaata kan kee, aanan kan kee eeggatuu qabda. Hayyee? Amma lammas ittiin deebi'u jedhe. Akkasii atillee sorry jedhe, hin bu'in achirraa, hin bu'in. Yaa sorry. Taa'i, taa'i, naamus baqa achuma taa'i. Sorry. Hayyee. Ilkaan kee. Yaa ilkaan dhiqadhu. No, dhiqadhu ilkaan. Akka baabbii kanan laalla, akka baabbiyyee, maashaallah. Yoo akkatti ni dhiqadhu. Atillee akkasii dhiqadhu yaa. Dhiqadhu ilkaan. Dafka. Ilkaan dhiqadhu. Ilkaan dhiqadhu, please. Rii ilkaan kee. Maaliif? Ati bakka saamunaan osoo gubeen diddaame? Qoy. Rahmanni citan qabne. Dubbiin kun kanarraa acha deemuun qabu. Adaamsa koo gabaabsuuf yaannin ani qabu. Furmaan deenu qabnu akki ta'uu qabu. Bakka yaadan ga'u, bakka irraa jalqabu. Dhalaa barseeffannu eger bu'aan dhabu. Kan yaada faca'e walitti nu qabu. Beekaan yoo baay'ate akka ta'uun dhabu. Obsaan malee na qabu. Har'a faca'e waan har'a naamamne. Isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Ilaahana si beeka waan. Daawwattoota kiyyaa, oolmaa kan koo akka jaalattan abdiin qaba, irraa gammadanii jedheen yaada. Amma kunoo kitchen bira geennee jirra. Mana keenyaa qulqulleessinee, ijoolleetiin babbareechisnee, waa hundayyuu take care goonee tolchinee yeroo jennee ofii kennaafis gammannee, maatiin keenyas ni gammada, sammuun keenyallee ni gammada jechuudha. Ergaan an dabarsuu barbaade isa kana. Kanaafuu amma kunoo kushiinaa keessa jira, kushiinaa qulqulleessuudha. Amma goolomnee jirra. Kun step isa dhumaati. Akka isin jaalatan immoo abdiin qaba, irraa baratan jedheen yaada. Maybe anillee waan keessaa dagatu yookiin dogongoru jiraachuu ni mala. Immoo naaf barreessitanii, sagaleen yoo dhageessisuu baate bishaantu iyyaa jira. Akkana, alhamdulillahi, akkana ollaa gammannee ollaa. Maaliif, sammuun namaa kun busy yoo ta'e yookiin immoo hojiidhaan yoo dabarse bareeda, as gammadee oola, waa hedduu argaa, challenge hedduu argaa, waa hedduu immoo akkasuma barataa deema. Kanaaf oolmettii kan kwaaniin jaaladha, baay'ee busy ta'ee dabarsaa, osoo kumaa jaalatin galgalli gahaa jechuudha. Alas yoo hojjettan, manas yoo hojjettan, more busy yoo ta'e, sammuun keessan waan hojjetu san yoo gammadee namatti tola malee osoo hin fedhin, osoo hin jaalatin yoo hojjetan homaayyuu hiikkaan qabu jechuudha. An waan hojjedhu kamiyyuu, waan alaas ta'e waan manaa kan hojjedhe iyyuu kamuu, itti gammadee yoo hojjedhu, ofii kiyyaa yoo ofii kiyyaa jaaladhee hojjedhe itti gammada. Namni hundi akkas ta'uu dhabuu danda'a. Garuu immoo harki caalu akkasii jechuu, waan ofii jaalatanii hojjetan irraa gammadanii akkana jira kakunuus taphattoota kiyya. Isin immoo kamee like itti roobsaa, viidiyoo kana hin jaalattan jedhee abdii qabu. Irraa gammadanii barnoota qaba jedhee. Citan qabne. Bakki narra deemu asirraa eegalte. Eegal ergaa kootee qawlee nabiyyeeti. Rahmataaf nageenyi habuu isaanitti jedhan uummanni koo sabana boodaatti. Firqaa 73tti qoodamte, 72 hundi khasaaramte. Keessaa firqaa najaabaatu see tokkitti har'a waan kanarratti xiqqoo waa dubbachuu yaanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Firqaan isin najaa baatu kam jennaani himan nabiin sahaabonni gaafannaani jedhan kanneen sunnaa koo hordofan sanii waa sunnati khulafaa jechuu itti aansanii. Khulafoota hordofuu isaan tunuu dhaamanii jaratu jabeessee qabeef sunnaa isaanii. Qajeela karaan isaanii kana seefa hin jallanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Khulafa raashidaa jechuun eenyu faadha addaan baafne beekuun faayidaadha. Abaa Bakrii, Umar, Usmaan, Aliyyi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, oolmaa kee ati qoy anatu jaani. Oolmaan keenya kaarraa akkuma agartan kun ijoollee tiyya waliin alhamdulillah waa hundaa hojjennee fata jedhaa oollee, baay'ee namatti tola, baay'ee gammannee oollee. Amma kun enjoy godhaa jiranii yeroo boqonnaa isaaniiti. Yeroo kam boqonnaa godhanii garummaa maalillee jara waliin boqonnaa godhaa jechuudha. Kanaaf akkana fakkaataa daawwattoota keenyaa, isin immoo like Like, share, subscribe. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Oolmaa keenyaarraa immoo akkana fakkaataa hin jaalattan jedhee abdii irraa qaba. Barnoota of keessaa qabaa, nama bashannansiisaa, nama bohaarsaa isiniin jenna. Daawwattoota keenya, yaada keessan barreessuun dagatinaa, waan isin ittiin tolle yoo jiraate nuuf himaa. Kana fakkaata kaa oolmaan keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.